Hin dubbattuu? Maal taate? Hin dubbattu mooree? Ashamaa ashamaa ashamaa, nagaa keessanii, nagaa harka fuunee, akkam jirtu? Nagaa nagaa, galata Waaqayyoon jirra. Baga jiraattanii, baga lafa jirtan hundumaatti nagaa Waaqayyo isiniif haa ta'u. Bararaa irra jirra. Amma bararuudha daqiiqaa. Haasa'ati. Bararuudha, xiyyaara seenuudha. Daqiiqaa meeqatu nu hafe? Boolee jirra isiniin jedha. Akkam isin jirtu? Fayyaa keessanii nagaadha? Haalaaf manni maatiin nagaadha? Farri biyyi nagaadha isiniin jedha. Waan bariinnaan kufuudhafi. Haasa'e haasa'e haasa'e. Kanaaf jirtu isinii, baga jiraattan isiniin jenna. Waaqayyoo baga isin jiraachise, baga jiraattanii, baga sa'aatii kana geessanii, hundi keessanii baga geessanii hundi keessanii. Kanaaf nu jirra, baga jiraattanii hundi keessan. Boolee deemuudhaaf kunoo xiyyaarri dhaabatee nu eegaa jira. Bararuudhaa fi biyya Dubaatti isiniin jedha. Isaanumatti isin dabarsa. Ashamaa, akkam jirtu? Nageenya jaalala Waaqayyo isin haa baay'atu. Obboleewwan keenya lafa jirtanitti baga jiraattan isiniin jecha, warreen mana keenyaaf haaddisii taatan maatii nuu ta'a. Ani maqaan koo akkuma beektan Lablaabbaan jedhama. Maqaan isaanii immoo Sooressaa jedhamu. Maqaa yuutuubii isaaniitiin jira. Maqaan lakkoofsa moobaayilii illee maquma isaaniitiin jira. Himoo fi teelegiraamiidha jechuudha. Ani raddaatii isaaniiti jechuudha. Kanaafuu baga jiraattan, isin jaallanna, isin kabajna. Bakka jirtanitti gooftaan isin gargaaree, Allaan keessan isin gargaaree, warri har'a geessanii baga jiraattan isiniin jecha. Nullee jirra, galata Waaqayyoo. Maatiin koos, maazariinis, soorsaanis, mooneenis hundumtuu naguma, Waaqayyo haa galatu. Egaa hundi nagaadha mitiire? Hundi nagaadha. Hundi nagaadha. Hundan dubbatanii hundi nagaadha. Hiraata hin nyaanne malee. Hiraata nyaatta. Hundan dubbatanii hundi naguma. Kanaaf isin dubbisuu dhufnee jirra. Har'a soorsaan illee wayiin beeku, har'a galgala kana diida deemee dhufe. Kanaaf tokko kolfisiisa. Kanaaf irbaanni tokko qophaa'e yoo na ga'e. Irbaanni hin dursuu, dhiira hojiirraa dhufe immoo jettu, saayikiloojiin keessan asuma achi naa gala. Moonee urbaan hojjetamaatuma jira, hojjetamee jira dhugaa dubbachuufi. Moonaan koo amma irribaan ka'inii daqiiquma 5 illee saammadha jedhetanii har'a gara keessan dhufee jira jechuudha. Amma galgala kana diidan dhaqee diidaan dhufee, coorsaan dhugaa dubbachuuf hin beeku, waan isaa ta'u sirreessaa natti dhufnaa irrifadhee dhoksee. Har'a wayiin biteefi. Wayiin biteefi. Biteef hin tunillee fudhatama hin qabdu. Maaliif? Maaliif? Jechuun tana muudii tana biyyaan dhufin nuu galte tuni. Dhugaa moo? Dhugaan jettaa garuu? Hin amanu. Waan laman sii bite, amantus amanuu baattus waan lachuu si barbaachisaa, lachan isaatu jechuudha. Kana ofirraa butiin tukkanaa ofirraa buti. Yada shakkatu ta'a. Waan lachuu suma fayyada. Keessumaa tokko immoo ijootti si fayyada. Garuu sarpiraayisiidhaati kuma hin qabdu waan isaa. Amma dhugumadha. Waan lalaaltare amma deemee iyyuu achi gabaa deemee achumaa waa barbaadaa olee bitee fide sarpiraayisii gochuudhaafi. Kanaafuu maal jettaate waa'ee sarpiraayisii kanarratti? Biraayisii kanarratti gaa waan an jedhu, wantichi dhugaa ta'u malee rakkoon hin jiru isiniin jedha. Sagaleen keenya dhaga'amu laata? Dhugaa ta'uusaa mirkanaa'u dura, soba akka hin taane. Dhugaadhumaan immoo sobu, dhugaa hin jedhu, sobee natti hafuufa malee. Kanaafuu maali jetteen tilmaamta moo dhuguma waa bittee sarpiraayisii na gootettee eegda moo maali? Dubaay deemuudhaaf karaa buunee jirra. Maa qoostaa soorsa, dhugaa Waaqayyoo waan wanti nuuf dubbatti. Xiyyaara Kalli walli xiyyaara. Xiyyaara mirkadheera. Haa taa'u, xiyyaarri dhimma isaati. Inni himattee soorsa na jala bullaa. Jala bullaan maalidha? Duraan dhufee gurraachaati. Na jala bullaan diimattee. Gogeeras. Maal na dhukkubaree maal sarree dhugaadhuma maal diimatte kunoo na gartuu ati. Eh? Rakkoon qabu. Namni waanuma qabu walii kennee surprise wal gochuu hin danda'utti soorsa. Maal wanna qaban. Waan qabu walii kennuu hin dandeenyu. Amma Waan qabu walii. Lakki laa, waan humna kootii yookaan immoo waanuma hin qabu sii kennee surprise si godhe si gammachiisuu nan qaba moo dirqama immoo waan hin jirre tokko waan guddaa godhe surprise si godhe si gammachiisuu hin qabu? Buskuutii kan taane. Dhugaa waaqa buskutii miti. Ani buskutiin raamoo kee ayyaama maal jennaan jibbeessa nyaataan jiru. Lixoodha maal dha silaa goommanatu bilchaataa. Isas miti. Dhugaa ani wanti inqulaalee hojjedheen kaa'eera dhugaa waaqa. Yoo booddee deemtee. Mee laallaga. Akkoo maal waan na nyaatamuu miti hin tilmaamiin. Maal jettee tilmaamta? Yookaan dhuguma surprise na goote moo hin sobdettee tilmaamta natti bilali. Mee gada ba'u kaachee asuma. Gadi ba'uu dursaa natti maqaa narkattiin hin cabsitu itti gammaddee fudhatta. Hara cabsuun qaba illiman godha malee. Ija kee hidhadhu, ija kee dunuuf kadash. Haqeetan shaarbi fidee dhufaa kaameraa nan kaa'adha. Ta'uun baannaan hin jedhamu kan ta'a ta'uyi. Surpriseiin hin tuffatamu qaalaa kennaa waanuma qabaniin gabaa kun jedha mitiiree Oromoo. Waanuma qabuun nuun gabaa baana waan ta'eef kennaan hin tuffatamu. Shaarbii kanaan ija keenanidha. Wannicha dhaqee fida. Kana kaameraa ofitti hin bitadha. Dafee tani gaama baay'ee turuun barbaadu. Dafee tan waan xiqqoo hojjechuu barbaada. Erga hidhamtee turte jettaa qoy. Yaani sirraa fide. Erga hidhamtee turte dhaqeen surprise jecha fidee dhufa. Wanta akka warraaqeen akkanatti taa'in eegila akkanatti. Akkanatti ta'a qoy kaa akkanatti taa'in eegila akkanatti. Hin argitaa isa horsa. Argaa jirtaa? Eh? Algaarra jirtaa? Tuquun hin danda'amu laa. Maal isin jechaa jira soorsa? Hin argitu bakka. Wannicha dhaqee fida. Dhaqee fidee dhufa. Dhaqee fidee dhufa. Dhaqee fidee dhufa cabsuun hin danda'amu. Innaan hiikkadhu jedhe hiittaa cabsuun hin danda'amu. Harka kee ol kaasi lachuu. Dafi kaasi horsa yerootti fayyadamna isaatiin deeme. Ol kaafadhu waaqatti ol waaqatti kaameraan harkaa darbatte dhugaa wangeelaa kaameraa darbatte. Yaaddoon asitti dubbata eenoo. Waaqatti kaafatte miti. Hiiki amma hiiki. Sitti argee sitti argee Waaqayyo sitti argee. Waan bakka. Ijaarsa waanuma qaba ijaarsa birraa dafi dafi Itti kanan biteen jirta. Dafi ka moonaan hin kaa waanuma qaba surprise dirqama gabaa ba'anii natani sangaa nama jabbii hojii qaban surprise wal godhu. Enciriin Naan jedhu surprise koo achi kaa'ee lakki waa keerata. Distii koo laali kaa dura kana ni kaa dura distii koo laali dura. Akkan distii bitu beektaa? Waan biraan dubbatin taa'ee fi labiitii namaa fuuldura hin harkaa bu'e toon faaru. Mucaa jedhee baa'oo jedhee naa turuu didina gaduma kana. Eshi kun immoo maal itti tilmaamte shinatti midafi? Natti laxalaa laxalaa uffattaa? Dafi gaa banamu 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 banamu. Moona kaadheetu si sardaara. Waraqata duwwaadha moo? Banamu banamu banameera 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 eeyyee. In tilmaamta garuu akkanatti tooqee hiiktee fidi. Yoon baaftee bira geessee kana lama muuziqaa. Surprise! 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 Yaaddeettaa harka kana bitte oguma kaalsii naaf bitte yaaddeettaa. Ofii immoo anaaf. Ofii immoo naaf itti surprise ofii kun of godhama ofii bitadhe. Surprise! Bareedaa sii bite? Bareedaa sii bite, dubbadhu. Bareeda. Distii noo, distii irraa kaasi kaa, nu laalu bar, nu laalu bar, distii irraa kaasi kaa. Ay, nu laalu waan hin jiru. Inni akkam? Mudaa irraa hin barbaadiin kaa, narkaa bu'e. Rakkoo hin qabu, haa ta'u, bareeda. Haa ta'u itteeme. Haa ta'u kaasanumaa jechuun. Jechuun surprise amma kana si godhinna nu gattuullee xinnuma ishee si qabe. Ani si kadhadhee immoo. Laalaa dhagaa laalaa, hin gammadu, maal hin jedhu. Nan hubanne, si taazabu, si taazabu, foon haadha koo. Geetaa si taazabu. Kaalisuma basi dhungadhamu. Kaalsi badee argattee waraabdee goofta. Birrii 50 50 bite. Kaalsiin hin dhabe seetan. Kaalsi dadhabee miila tokko tokko bichaa bitan, beestaan guutamee taa'u. Siiqaan tokko tokko hin gatte. Akkasuma iyyuu akkam bitu beektaa? Ani maal labbitadha, kaalsii waan dhabe. Kaalsii Waan dhumti dhiira dhagaa isaatti qabi. Kaalsii waan dhabe siin jedhe. Kan ofii bitatte malee. Dhugaa Yesuus maamaan bite dhala abboo deebee sanuma sii deebee mucaa baadhee. Waaqayyoon taraara siif haa godhu, maal dubbadhu. Mirmixaa keechu darbadhaanis. Ani kaalsii waan dhabe. Laalaa, Waaqayyo dhiiruma laalaa ka soorsaa nama gaarii argattee jettu citeessanii argitan miti kun gochaa. Kaalsiidhaan na goomsitani. Maal jettee yaaddure? Kana kaalsii birrii 25. Kaalsii birrii 25 mi'a kee bitu 25. Kana amma 25 bittaadha. Birrii 50 bitta. Anillee birrii 25 miti, 50, 50 birrii 15 Arginaa namoota takarakkara wanti birrii. Gosa kan dambiin arii eegachiisiifte irraa guurte. Kana kan dambiin arii eegachiisiifte guurte. Waaqayyo araara siif haa godhu, dhugaa Waaqa jiraata, ati hin taatu. Ati hin taatu, dhugaa Yesuus. Laala, argitanii nawwiinaa nama dinnicha. Haa ta'u kakammaatu erga ittani fudhanneerra. Birrii 40, dhugaa Waaqa eessa eessa jira dambiin irraa ariiti. Dambiin kan ari'aa jirtu anaa bitaa jiru darbite. Takarakkara dhaabbattee takarrakkartuu gachiisanis. Ee, karakkara yoo gara oliiti 10 jedhamu naan. Kun Siifan deebisaadhe. Dhugaa Kiristoos. Laala, dinnicha bishaan ture, bishaan dheedhitti ragalee bishaachuu dide, argitee bishaan qorra. Waaqayyo siif haa dhiisu. Maal dubbadhu, nan cufa. Wanta kan dubbadhu.